Elaa na to'achuu yaaluun dura of to'adhu. Bara koo naaf hin jiraattu. Rakkina koo naaf hin baattu. Anatu bara koo jiraata. Anatu rakkina koos baata. Ati qilleensa miti na fuuteen fiigdu. Ati bubbee miti na fuuteen sochootu. Ati galaana miti na liqimsiteen dabartu. Ati aduu miti na gubdeen balleessitu. Ati bokkaa miti lolaatiin mancaastu. Ati murtii koo miti kallattii koon jijjiirtu. Yoo ati na jibbite anatu of jaallata. Yoo ati na xiqqeessite anatu of guddisa. Elaa jireenya mataa kee jiraadhu. Anis jireenya mataa koon jiraadha. Ani hin kufu sababa keetiin. Ani hin dhaabbadhu sodaa keetiin. Ati sagalee alaati. Ani sagalee keessa koon dhaga'a. Ati na ilaaluu dandeessa. Garuu na ta'uu dandeessu. Ani kufees ofii kootaan ka'a. Ani boo'ees ofii kootaan jabaadha. Ani kufeen baradha. Baradheen immoo injifadha. Namni anaaf hin jiraanne anaaf hin murteessu. Kanaaf jireenya mataa kee jiraadhu. Anis jireenya mataa koon jiraadha. Sitti himnaan na didde amma garuu ofii koon siin mirkaneessa. Dhageesseetta.